Akkam jirtu daawwattoota keenya oduu ammaan nu gahee qabna. Obbo Jowaar Mohaammed dabalatee namoonni galmee isaa jalatti himataman guutummaatti mana hidhaatii galgalaarraa gadhiifamanii jiru. Miseensota KFO Obbo Jowaar Mohaammed, Obbo Baqqalaa Garbaa, Obbo Dajanee Taafaa, Obbo Hamzaa Booranaa dabalatee waahiloonni isaanii marti nagayaan gadhiifamuu isaanii gabaafamee jira. Obbo Jowaar Mohaammed fi namoonni galmee isaanii jalatti himataman marti Obbo Baqqalaa Garbaa, Obbo Hamzaa Booranaa fi waahiloonni isaa marti yeroo ammaa bahanii jiru. Battala oduun bahu Obbo Jowaar Mohaammed dhagayametti guutummaa magaalota Oromiyaa garaagaraa keessatti ummanni miira gammachuu isaa ibsataa jira. Hawaasni Oromoo biyya keessa fi alatti argamus bahiinsa hidhamtoota siyaasaa Oromoo gameeyyii waggaa tokkoof walakkaaf hidhaman kana yeroo dhaga'u gammachuu isaa fuula hawaasummaa isaan irratti ibsataa jiru. Obbo Dajanee Taafaa, Amaan Qaalluu, Alamaayoo Galataa, Boonaa Tibilee, Saajin Geetuu, Bashiir Huseen, Taamraat Huseen, Sabbooqaa Gaafoo, Kennee Duumechaa, miseensa ABO Obbo Daawud Abdataa, Boggaalaa Dirribaa, Shamsuddiin Tahaa fi gaazexeessaa OMN Mallasaa Dirribsaatis bahee jira. Hoggantoonni TPLF duraanii Obbo Sibahat Naggaa faanis bahuu isaanii maddeen gabaasanii jiru. Gama biraatiin hundeessaa paartii Baaldaraas Obbo Iskandar Naggaa dabalatee waahiloonni isaanii bayanii jiru. Garuu hidhamtoonni siyaasaa Oromoo miseensonni adda bilisummaa Oromoo Obbo Daawud Abdatarraa kan hafe hiikamuun isaanii hanga oduu tana qindeessinetti hin dhagayamne. Gadhiifamuun hidhamtoota siyaasaa Oromoo kun erga ayyaana qillee sababeeffachuun muummichi ministeera Abiyyi Ahmad sa'aatiilee muraasan dura dhaamsa dabarse keessatti ummanni gootni harka mirgaatiin injifannoo gonfachuun harka bitaatiin ammoo dhiifama kan taasisuu jechuun fuula hawaasummaa isaan irratti barreessan booda dabaluunis Itoophiyaan akkuma injifannoo beeytu araaramas ni beeyti jedhan muummichi ministeera. Miidiyaaleen Itoophiyaa akka waan dhiifamni hidhamtootaaf godhametti hafarsaa gabaasaa jiru. Abukaatonni hidhamtoota siyaasaa Oromoo garuu hidhamtoonni durumaanuu badiin qaban shiraan hidhaman jechuun falmu. Galmeen isaanis hin cufamne jedhu abukaatonni. Gama biraatiin mootummaan naannoo Oromiyaa gadhiifamuu hidhamtoota siyaasaa ilaalchisuun ibsa galgala baaseen milkaa'inni marii biyyaalessaa murtoo dhiifamaatiin jalqabee jira jee. Guddinaa fi badhaadhina biyya tokkoof bu'urri cimaan waliigaltee biyyaalessaa uumuudha jee ibsi mootummaa naannoo Oromiyaa irraa bahe. Mootummaan naannoo Oromiyaa ibsa isaa keessatti bu'uura kanaan namoonni guyyaa irraa dhiifamni taasifameef kunneenis dogoggora dabrerraa barnoota fudhatanii carraa kana miira itti gaafatamummaa guddaan itti gargaaramuu jennee abdanna jee. Kaayyoo marii biyyaalessaa milkeessuufis dibaabee yookaan agoobara olaantummaa seeraa jalatti gumaacha isaanirraa eegamu ni taasisu amantaa jedhu qabna jea ibsi mootummaa naannoo Oromiyaa irraa bahe. Mariin rakkoo ni furra kan jedhu ibsi mootummaa naannoo Oromiyaa kun waan jalqabne milkaa'inaan ni fullaasnaa jee. Nagaya waaraa fi badhaadhina hunda galeessa ni milkeessinaa jechuun ibsa isaa goolabaa mootummaan naannoo Oromiyaa ibsa galgala kana baasen. Ammas taanaan hidhamtoonni siyaasaa baay'een godinaalee fi aanaalee Oromiyaa adda addaa keessatti murtii malee mana hidhatti argamu. Battala mootummaan Itoophiyaa hidhamtoonni akka gadhiifaman ibsetti kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti ammoo Oromoonni kumaantamaan lakkaayaman gara Finfinneetti fuula deeffatan. Magaalota hedduu keessattis yeroo ammaa miira gammachuutiin ummanni dabalaa jira. Obbo Jowaar Mohaammed fi waahiloonni isaa ajjecha artisti Haacaaluu Hundeessaa waxabajjii 29 bara 2020 raawwatame hordofuun mootummaa Itoophiyaatiin kan hidhaman. Tole daawwattoota keenya oduun ammaaf qindeessine isaan gammaati. Daawwattoota keenya hidhamtoota siyaasaa Oromoo hiikaman qunnamnee dubbisuuf yaalii goona. Akkam jirtu daawwattoota keenya oduu ammaan nu gahee qabna.
Obbo Jowaar Mohaammed dabalatee namoonni galmee isaa jalatti himataman guutummatti mana hidhaatii galgalaarraa gadhiifamanii jiru. Miseensota KFO Obbo Jowaar Mohaammed, Obbo Baqqalaa Garbaa, Obbo Dajanee Taafaa, Obbo Hamzaa Booranaa dabalatee waahiloonni isaanii marti nagayaan gadhiifamuu isaanii gabaafamee jira. Obbo Jowaar Mohaammed fi namoonni galmee isaanii jalatti himataman marti turtii waggaa tokkoo fi ji'oota 5 booda amajjii 7 bara 2022 galgalaarraa nagayaan bayanii jiru. Obbo Jowaar Mohaammed, Obbo Baqqalaa Garbaa, Obbo Hamzaa Booranaa fi waahiloonni isaa marti yeroo ammaa bahanii jiru. Battala oduun bahu Obbo Jowaar Mohaammed dhagayametti guutummaa magaalota Oromiyaa garaagaraa keessatti ummanni miira gammachuu isaa ibsataa jira. Hawaasni Oromoo biyya keessa fi alatti argamus bahiinsa hidhamtoota siyaasaa Oromoo gameeyyii waggaa tokkoof walakkaaf hidhaman kana yeroo dhaga'u gammachuu isaa fuula hawaasummaa isaan irratti ibsataa jiru. Obbo Dajanee Taafaa, Amaan Qaalluu, Alamaayoo Galataa, Boonaa Tibilee, Saajin Geetuu, Bashiir Huseen, Taamraat Huseen, Sabbooqaa Gaafoo, Kennee Duumechaa, miseensa ABO Obbo Daawud Abdataa, Boggaalaa Dirribaa, Shamsuddiin Tahaa fi gaazexeessaa OMN Mallasaa Dirribsaatis bahee jira. Hoggantoonni TPLF duraanii Obbo Sibahat Naggaa faanis bahuu isaanii maddeen gabaasanii jiru. Gama biraatiin hundeessaa paartii Baaldaraas Obbo Iskandar Naggaa dabalatee waahiloonni isaanii bayanii jiru. Garuu hidhamtoonni siyaasaa Oromoo miseensonni adda bilisummaa Oromoo Obbo Daawud Abdatarraa kan hafe hiikamuun isaanii hanga oduu tana qindeessinetti hin dhagayamne. Gadhiifamuun hidhamtoota siyaasaa Oromoo kun erga ayyaana qillee sababeeffachuun muummichi ministeera Abiyyi Ahmad sa'aatiilee muraasan dura dhaamsa dabarse keessatti ummanni gootni harka mirgaatiin injifannoo gonfachuun harka bitaatiin ammoo dhiifama kan taasisu jechuun fuula hawaasummaa isaan irratti barreessan booda dabaluunis Itoophiyaan akkuma injifannoo beeytu araaramas ni beeyti jedhan muummichi ministeera. Miidiyaaleen Itoophiyaa akka waan dhiifamni hidhamtootaaf godhametti hafarsaa gabaasaa jiru. Abukaatonni hidhamtoota siyaasaa Oromoo garuu hidhamtoonni durumaanuu badiin qaban shiraan hidhaman jechuun falmu. Galmeen isaanis hin cufamne jedhu abukaatonni. Gama biraatiin mootummaan naannoo Oromiyaa gadhiifamuu hidhamtoota siyaasaa ilaalchisuun ibsa galgala baaseen milkaa'inni marii biyyaalessaa murtoo dhiifamaatiin jalqabee jira jedhe. Guddinaa fi badhaadhina biyya tokkoof bu'urri cimaan waliigaltee biyyaalessaa uumuudha jedha ibsi mootummaa naannoo Oromiyaa irraa bahe. Mootummaan naannoo Oromiyaa ibsa isaa keessatti bu'uura kanaan namoonni guyyaa har'aa dhiifamni taasifameef kunneenis dogoggora dabrerraa barnoota fudhatanii carraa kana miira itti gaafatamummaa guddaan itti gargaaramuu jennee abdanna jedhe. Kaayyoo marii biyyaalessaa milkeessuufis dibaabee yookaan agoobara olaantummaa seeraa jalatti gumaacha isaanirraa eegamu ni taasisu amantaa jedhu qabna jedha ibsi mootummaa naannoo Oromiyaa irraa bahe. Mariin rakkoo ni furra kan jedhu ibsi mootummaa naannoo Oromiyaa kun waan jalqabne milkaa'inaan ni fullaasnaa jedhe. Nagaa waaraa fi badhaadhina hunda galeessa ni milkeessinaa jechuun ibsa isaa goolabaa mootummaan naannoo Oromiyaa ibsa galgala kana baasen. Ammas taanaan hidhamtoonni siyaasaa baay'een godinaalee fi aanaalee Oromiyaa adda addaa keessatti murtii malee mana hidhatti argamu. Battala mootummaan Itoophiyaa hidhamtoonni akka gadhiifaman ibsetti kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti ammoo Oromoonni kumaantamaan lakkaa'aman gara Finfinneetti fuula deeffatan. Magaalota hedduu keessattis yeroo ammaa miira gammachuutiin ummanni dabalaa jira. Obbo Jowaar Mohaammed fi waahiloonni isaa ajjecha artist Haacaaluu Hundeessaa waxabajjii 29 bara 2020 raawwatame hordofuun mootummaa Itoophiyaatiin